Kurmaan sodaate. Kurmaan La ilaha illallah, la ilaha illallah. Quba guddaatu keessatti du'ee jool. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaar kafuunii hordoftoota chaanaala keenya. Chaanaala haaraa banannee jirra waan ta'eef like, share, subscribe gochuun kara viidiyoo. Banna birrii naa kenni. Rabbi si haa kennu. Irraa fuudhii naa kenni. Irraa fuudhii naa kenni. Irraa fuudhii naa kenni. Waajjiraan isaa namni doloo biratti fincaa'ee boqaarroo baara sanii ibsaa balleessanii. Wanti kun iddoo hunda jira. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Quba guddaatu keessatti du'ee jool. Joolle boottiin kun quba na ciniine eegadeen gaddabbaan jabal ergifatee galeeti ilaalaa. Baajabal miilli isaan xiraa joolle. La ilaha illallah joolle quba na muree. La ilaha illallah. Maali joolle abbaa jabal antuuta keessatti ajjeese na ergee caammaa koo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Quba guddaatu keessatti du'ee jool. Maal adaraa rabbii boottii akkana na duraa xireessee galche rabbiif rasuulee jedhaati. Itteenanii gama abbaasi maldooyyuu dhaqanaan jedhee boottii koo fuudhee amma ati kuma maaluma naan jette akkamitti naa meeccite ijoolle kana. Mee rabbiif rasuulee jedhaati ilaa boottiin dheengaddalaa asiin bishaan galchee jennaan gubadhe. Ammas bishaan itti gala ijoollee boottiin haadha kuma. Haadha kuma. Kottuu boottii kana naa lolla himee abbaan jabal boottiin isaa quba guddaa keessatti du'e natti fakkaata xiraan boottii ofitti naman butu ijool. Qubni isaa boottii keessatti cite. Maayini maal taati? kurmaan sodaate. Kurmaan kun sodaate. Maal si godha kormaan? Nama nyaatu. Qalladamoo. Laali. Waaqni zannaqaani zannaqa. Zannaqaani zannaqa. Dis même pas fini avec les filles. Kurma sodaate. Wallahi ragaa wajjin. Alangaadhaan. Gurra keeti gadi gunnaan amanta. Rabba dhakaa kanaadha. Ciniini. Wallahi naa balleessu. Caammaa sana fuuneet. Rabba dhakaa kanaa naa balleessu naa jawwee jira. Naa jabeessu kakaa miti. Rabba dhakaa kanaa naa taasisuun fuune jedhu. Rabba dhakaa kana naa jabeessu. Inki mee kana ofirraa. Inki kayoo dandeesse. Nan beektu. Akkamati. Fayyaa. Tamasgeen kottaa'idha. Injira itti fakkaate. Maal na nyaatanii. Maali rakkoon kee? Waa tokko rakkoon qabu. Sila yeroo bokkortoo kan. Tamasgeen. Ala bokkortoo. Tamasgeen. Maaliif sana? Ala bokkortoo jedhu. Bokkorree. Na nyaatanii dhamee. Nifam, aannan maqaa dhuunfadhu wallahi. Aannan iyyee wallahi naa balleesse aannan. Wala kano. Wajjin jira? Ana. Bakka wanti godhamu jiru mucaan boqoteeraaf dhagala. Indee wayyaa. Ema jibboon Indune. Dokterii caala beektaa ciisi gad. Afurii fafurta deetuma ni mana nyaadhu guddaanuma deetuma leenyi akka deemaa
Inni kun obboleessa kiyya. Wal bariin obboleessa kiyya. Iyyaani moo maarkeeti? Isheen immoo jaalallee kiyya. Jaalallee kiyya. Otoo kashiin qabaatiin immoo jaalallee baawwachuun hin danda'amu. Itu gaaf tokko boqomsa waliin jedhii. Imbaarra kan galcha. Wini gwaddinyaa ku itu akkana jedhu birrii maasarii na nyaatee du'ii toondeeffatiin. Mucaasa shufeerii turi. Mucaasa shufeerii turi. Akkamii jirtaa? Nagaadha? Akkam? Qulfiinatti argitee Qulfii miti lakkisuma oofuun si beeka. amma nan dhaabe beektaa dheengadda maal ta'e seete adeemaan jira oofaaman jira beektaa sana booddee karaa marra namni torba wayii turteen seeru kutee nama jeeftedhe abbaan makiinaa narkaa fudhate. Sirkaa fuudheere. Narkaa waan si dhibu nama baay'ee nan bise laan si'uma torba najjeesse sana kan jarri laalan malee. Namni afeeraa silaa? Afee warra amma waaqayyo gargaaree karaatti hin baane sa'aatii san. Warra gaafa sana mana hin baane moo? Afaniiru jarri. Abee warra afee ilaaluu qaba ture balleesse. Isa laa beektaa kana konkolaataa hin argamaami. Siin bilbila karaa koobaalii qaba. Siin bilbaayee bilbilli kee jira maal eewsi wallaale. Ittimi noo fayyadhi. Eeshi rakkoo qabu. Yaaduu wayya warra afee sammuutti yaaduu qabna beektaa. Rakkoo qabu. Eeshi abu. Uumamuun qabu lakkoo asiin kennine. Rakkoo qabu baay'inni rakkoo qabu. Eeshi. Ada kuma Rabbi Rasulih jedhe surree kana jedhe tammas gida Rabbi baqadhaa. Maal qaba yoo marfedhatte duuba baasi malee bagodhuutii fiddee isii kana naa qabsiifte. Eda galgala gisee magariiba masgiida dhaqulaa sababa surreetti kanaate jedhe gisee namni kaan akka nama waduu tolfatuun gadi ba'ee dhaqee duddubbee namaatti sagada. Maal akkamittan jilba qabadhee kunilaa akkana banamtila. Akkana banamti gisee namni jilba qabate. Waallee abutaantii wayillee jalaan qabu. Ilaalaasii kana akkanatti walitti naa hodhila. Madaabaraa isiiru malaa boqqolloon keessaa dhume sana keessaa kirrii lama keessaa baasiitii marfetti immoo dhaqi duuba abba jara baasii malibbaa godhuutii naa fidee wattuutii naa qabsiisi. Kayi haadha kumatti qo. Kayi rabbii jedheeti anamma yoomitti ammas gida baqadha. Surree ana maleen qabu dalgoonii dhadhee taa'aa jira ammayyuu. Kayi gaa haadha kuma. Obboleeyyan kiyya. Osoo liqiin teelee sarartuu yoo duute haraami moo halaali? Viidiyoon har'aaf qabanneef kana fakkaataa viidiyoo haaraadhaan amma walitti deebinutti baay'ee.